በእኛ በኩል ግን የፖለቲካ ምህዳርን ማስፋት በሚመለከት መተባበር በሚገባን ጉዳይ እንተባበራለን። ልንፎካከርባቸው በሚገቡ ጉዳዮች ደግሞ እንፎካከራለን። ይህንን ባላንስ አድርገን ነው ምን ሄደው Addunyaa roga maraan gara ammayyummaatti saffisaan guddachaa jirtu kana keessatti ciminni sirna dimookiraasii kan madaalamu olaantummaa dhaaba siyaasaa bulchiinsa biyyaa of harkaa qabu qofaan osoo hin taane paartileen siyaasaa faallaa ta'an faayidaa waloo biyyaaf tumsa isaanii akka baataniif carraa uumuudhaani. Biyyoota bulchiinsaan qarooman hedduu keessatti tumsi mootummaa bulchiinsa biyyaa of harkaa qabuu fi paartilee mormitoota gidduu jiru mallattoo bulchiinsa siyaasaa ta'uun guddina biyyaa fi tokkummaa hawaasaaf illee ga'ee guddaa baata. Mootummaan bulchiinsa harkaa qabuu fi paartileen siyaasaa morkatoo ta'an wayita faayidaa waloo biyyaaf wal faana hojjetan milkaa'inni guddaan akka argamu muuxannoon biyyoota garaa garaas ni argisiisan. Ragaan DW irratti akka lakkoofsa Awuroopaatti muddee 2021 maxxanfame akka jedhutti Jarman keessatti qaamoleen siyaasaa gamtaan hojjechuun aadaa baratameedha. Bara 2021 Social Democratic Party akkasumallee Green Party fi Free Democratic Party paartileen sadan kun ilaalcha siyaasaa adda addaa qaban qabatanii sagantaa walootiin kaayyoo biyya tokko jalatti walitti dhufuun biyyattii hooggananiiru. Itoophiyaattis mootummaan barii jijjiiramaa irraa eegaleen paartilee siyaasaa morkatoo hundaafuu garaa bal'achuun mormitoota jedhamuun warreen moggaatti dhiibamaa turanis caasaa hooggansaatti makuun aadaan siyaasaa kanaan dura biyyattii keessatti hin beekamne mul'achaa jira. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed miilana marii paartilee morkattoota Itoophiyaa naannolee hundarraa walitti dhufan waliin taasisaniin paartiin badhaadhinaa paartilee morkattootaa keessaa namoota 273 sadarkaa garaa garaan hooggansaan muuduun waloon hojjechaa jiraachuu himaniin kunis seenaa bulchiinsa biyyattii keessatti duudhaan dimookiraasii qabatamaa mul'achaa jiraachuuf agarsiistuudha. Qoqqoodiinsa ilaalchaatti daangaa tolchuun riqicha tokkummaa ijaaruuf mootummaan geessa baachaa jiraachuus Dr. Abiy kaasaniiru. Aadaan siyaasaa akkasii Itoophiyaa keessatti dagaaguun egeree Itoophiyaa jijjiiruu keessatti gumaacha guddaa ba'ata. Seenaa siyaasaa biyyattii maraamartuu qoodiinsaa keessa ture gara waloomaatti fiduun miseensonni paartilee morkattootaa bulchiinsa keessatti hirmaachuun saba qabsaa'aa fi turaniif waa gumaachuu akka danda'aniif carraa bal'aan uumameera. Dr. Abiy daangaa siyaasaa bal'isuu jechuun akka paartii badhaadhinaatti waa lama ilaalcha keessa galchuudhaan jechuun dubbatanii innis morkii fi tumsa irratti kan xiyyeeffateedha. Akka paartii badhaadhinaatti paartiiwwan morkattoota kaan waliin morkii fayyaalessa ta'e ni goona. Morkii qofas miti tumsa jabaas ammoo ni raawwanna. Bakka wal tumsuu qabnutti wal tumsina. Bakka waliin morkachuu qabnuttis morkii fayyaalessa ta'e morkanna jedhanii kana madaalasa eegneetu fuulduratti deemna jechuunis himanii. Kanarra darbuun fedhii aangoof qaban humnaan guuttachuu warri barbaadanis aarsaa hin mallee kaffalaa jiraachuu yaadachiisan. Itoophiyaa har'aa keessatti fedhii aangoof qaban humnaan guuttachuudhaaf yaaduun duubatti hafummaadhas jedhan. አሁን ባለው አድሚኒስትሬሽን ከሚፎካከሩ ፓርቲዎች 273 ሰዎች በተለያየ ደረጃ በአመራር ተሳትፎ ይሰራሉ። 273 ሰዎች አራት ሚኒስትሮች አሉ። አራት ገደማ ሚኒስትር ዴታዎች አሉ። የቢሮ ኃላፊዎች አሉ። በዞን በወረዳ ተካተቱ ሰዎች አሉ። 273 የሚፎካከሩ ፓርቲ አመራሮች አሳትፌ አብሬ ሰራለሁ ያለ መንግስት ለትብብር ቦታ እንዳለው በቂ ማሳያ ሊሆን ይችላል።